Warqii waan haasaa jirtu sii galaa jira garuu waan haasaa jirtu beektaa? Inni tokko immoo kan nama kolfisiisu keessa maal nama kolfisiisalleedha miti. Anaanii kara janjanaatti na gorsite akka kee akkan ta'u barbaadda jechuudha. Uffee gorsi kee akkam namatti tola. Anaan ati oduu kara janjanaa dhufte baay'ee namatti tola, baay'ee natti tola, baay'ee sitti tola miti sila. Kun yoomiyyuu ta'uu hin danda'u. Isiniyyuu karaa ittiin deebisuun barbaadaa jira malee ofii koon duukaa deemaa isayyuu. Giiftii koo waan hundumaa waan naa ta'uuf waan naan taane nama adda baasee beekuudha. Hunda isaayyuu adda baafadheen beeka. Jaalalli hin barbaachisu jechuu koo miti yoomiyyuu jechuudha waan natti baruu qabdu. Jaalalli hin barbaachisu garuu wanti hunduu yeroo isaa eeggateeti malee yeroo wajjin hin deemeeti malee akkuma har'aati kaatee oduu barumsa kutaa xiqqoollee siniiffatiin karaatti barumsa kee keessaa akka haftu kan si godhu kan si daangessu gootu kana gochuun nama barbaachisu yoomiyyuu. Kun akka karaatti si hambisuu beekamaadha. Waan tokko shakkii tokkollee hin qabu. Akka kanaatti fuufta taanaan sammuu isa kamiin barumsa kee yaaddee isa kamiin qo'attee maal qabatta? Sammuutti yoo qabanne immoo barumsa akkasuma daftara baattee deemuu maal si fayyada? Daree keessa ooltee galuun maal si fayyada? Waa tokko si fayyadu sammuu keetti yoo qabatteen alatti. Barumsa kan barataniif ittiin waa meeqa gochuuf, waa meeqa irraa hubachuuf, dhaloota dhufu barsiisuuf namni tokko barate. Yaani hubannoo isaa sirriitti argachaa akka deemuufidha kan barumsa barattu jechuudha. Kanaafi atama janjanaa fi barumsa wal bira deema jette. Maal tolitti dhiyeessa giiftii koo tasuma yoo wajjin deemuu danda'u. Isa yaaddamu barumsa kee yaaddare. Nama jaallatan tokko moo yaaduun dhiifamu yoo akkam ta'e. Nama jaallatu tokko moo yaadda. Atama waa'ee barumsatti dhiiste silkii koo yoo milaala silkii dhabdee hubatte yoomiyyuu jechuudha. Kanaafiyyuu anaan baay'ee nagattisiisa waan qibicha maal akkan jedhus maal akkan godhus hin beeku. Akkan sitti hundattuu na dhaga'uu didde sitti maan jira waan hundumaa sitti maan jira na dhaga'uu didde tasuma waan namni siin jedhe gorsa namaan fudhattu. Dhugaa dubbachuudhaaf karaa natti irra jirtu ammayyuu sirrii miti. Kanaaf akka karicharraa deebitee barumsa kee seeraan barattuun barbaada sammuu keetti deebitee jechuudha. Mee qalbii jijjiirradhu qalbii keetti deebi iddoo jirtu of ilaali. Hiriyoota kee ilaali eenyutu jaalallee qabanuu keessaa. Barumsa isaanii qofa jaalallee isaanii qalamaaf daftara isaanii qofa. Isaan akka koo jechuudha. Kanaaf jaalalli hin barbaachisu miti garuu hin barbaachisa garuu yeroo isaa eeggate hin dhufa waan hundumtu jechuudha. Yeroo eeggate yeroo qabu waan hundumtu yeroo isaa malee wanni ta'u tokko hin bareedu dhugaan siin jedha. Na dhagaye. Kuni dhugaadhuma lafa jirudha. Guyyaa tokko hubattee immoo ayii nayyaantuun jechaa turte dhugaadha jettee na dhugoomsuun kee oolu. Akkasuma nama aartiitu akkasitti loluu. Ayyuu koo bareeddu koo of hin dadhabsiisinii siin jedhee sitti meera maaliif of dadhabsiistaata? An gorsa isa akkasii yoomiyyuu dhaga'uu hin danda'u. Yoomiyyuu dhaga'uu hin barbaadus. Kanaaf nadhiistu ati maaliif nadhiistu maalirraa qabda? Maaliif hin jedhan? Barumsaaf jechanaa wal bira hin deemu. Maal beektaa beektuu malee taa'u hundu. Sayyummoo salachaatee nama dhiistu yeroo hundumaa gorsa. Silaa namni si dhaga'u hin jiru dhiistu hanqaata si tuffadhee isa bira darbe. Amma si tuffadhee iyyuu dhiisee haasaan keenya jibbisiisee waan hundumti kee. Maaliif hiriyoonni akka ishee mirxiin ishee warri qaxalee warri waa hunda beektu. Isaan bira deeman isaanitti amma isaanitti micheessaa wajjin deema malee kana booddee si wajjin deemuu nan barbaachisu. Ani si wajjin gubadde ofii kee waa tokko hin beektu yeroo namni sitti nama dhageessu. Kana booddee si wajjin deemuu nan barbaachisu. Isa akka kee gowwoota akka kee barbaadadhu isa barumsii fi janjanaa wal biraan deemu. Warra akkasii barbaadadhu kana booddee wal bira waa tokko yoo qabnaan beetus hin beekus hiriyaa koo naan jedhinis kana booddee hiriyaa koo siin jedhu nama ka'een galadhaa giiftii koo nagaan naa turii yeroo na bira dhuftumoo waa'ee kanaa kanatti hin dubbanne waa'ee kanaa kanatti kaasuun barbaadu yoomiyyuu kana booddee jechuudha. Kana booddee yoo waan barbaadde ati jette waan tokkorraa sii deemuu hin danda'u waan tokko dhiisuus hin danda'u. Kanaaf waa'ee kanaa kanatti dubbachuun barbaadu. Dhageessa miti? Ciao shayyaan toon deeman jira. Baay'ee nagaan bulii giiftii koo. Kee dubbiin hin dhumu silaa kee xaaxan hin dhumu.
Ada gorsaku nagaan buli. Deeman jira ciao bakka. Haa ta'u hiriyaa koo nagaan gali. Uma waan dubbadhu qabu. Asaana naasa hundi isaa bishaan dhuge jechuudha. Baatee bareedatti darbatte. Mee kam godheen deebisee hiriyaa koo akkam godheen akkas na gootee dhiisuun qabu gorsee deebisuun qabu akkam godhee. Wallaalummaadha malee beektii miti akkana kana taatu. Wallaalummaan namatti taphata malee namni soo beeku karaarraan badu. Harmee ishii bira deemee itti himee icciitiidhaan akka abbaa fi obbolaa isheetti nimnetti itti himee tananii harmee ishii mariisisuun qaba akka isheen gorsitee yookiin bakka lolteen illee deebistu waan tokko mala tokkotti maluun qaba malee immoo akka kanatti karaarratti ishii dhiisee hin deemu. Kana gochuun dirqama kooti. Sollaalummaa karaarraa baduun qabdu argine. Intaleessa keessudha ishiin yeroo waa'ee akkasiin jammariin baay'ee barumsa ishee irratti cimtu baay'ee jabduu turte. Amma garuu baay'ee gadi buuteerti. Qabxiin ishee baay'ee gadi bu'aa deema. Dhiironni afaan isaanii damma dibatanii haadha kootti fakkeessanii karaarraa ishii gataa jiru. Baay'een isaanii jiru kan akka ishee yoona tokkoof lama miti. Ishee waan barbaade jettullee hiriyaa koo gorsee deeffachuun qaba. Gaafa gorsa kootirraa waa baratte immoo isheen deebitee na galateeffachuu dandeessi. Amma amnattaaruu dandeessi yoon harmee isheetti hime. Garuu akka isheen deebituuf waan danda'u hundumaa gochuun qaba. Amma dhumaan itti bira hafuun qabu yoomiyyuu. Ofii kee waan hin danda'u hundumaa waan irraa eegamu hundumaa godheera dadhabe. Dirqama harmee isheetti deemee hime harmeen akka gorsanii deebisan immoo abdiin qaba. Tarii haadha waan ta'eef dhaga'uu fi dandeessi. Kanaaf bira deemuu qaba. Bira deemee himuu qaba. Yeroo gubuun qabu. Yeroo gubuun nama barbaachisu. Deemeen harmee isheetti himuu qaba. Harmee warqii bira deemee itti himuu qaba. Isaanuu nama guddaadha. Akkamittiin deemtee itti himtaa? Maal jetteen immoo itti himta? Maal nama guddaa yoo ta'an maal rakkoo qaba kuni waan safuu cabsu miti. Gorsanii akka deebisanii kan itti himan malee waan biraatiif miti. Yaadni kun immoo lama ta'ee nama mormaa. Dirqama deemee itti himuu qaba yaada kun ani mormiin meeti immoo deemee itti himuu qaba deemee itti himuu qaba. Yeroo gubuun nama barbaachisu ka'een deema. Qeena gargaarka amma akkamatti itti madaata. Sodaadheen du'aa jira. Ta'us garuu deemee itti himuu qaba. Akka warqeen ulteen haalaan banne malee waan jedhan ishee ta'e immoo. Faajjiroo abbaa ta'e garuu